durbaa fi dadhabina malee kanarraan nu ga'e Waaqayyo Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ifaa du'aa ka'uu isaatiin nagaa fayyaadhaan ittiin nu haa ga'u. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkoo. Ameen. Biyya keessas biyya alaas teessanii iddoo garaagaraa teessanii sagalee kana kan dhaggeeffachaa jirtan hundumti keessan tibba dhukkubbii lallabaa guyyaa gaafa kamisaa Tsaloota Musii jedhamee kan beekamu kadhannaa kamisaa kanaan Waaqayyo hunduma keenyaa bagattiin guyyaa kanaan nu ga'e. Kutaa kitaaba qulqulluu keessaa sagalee Waaqayyoo fudhachuudhaan kan nuti wajjiniin barannu Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 15 irra jecha jiruun sagalee kana wajjiniin baranna. Waaqayyoo hunduma keenyaa bakka jirrutti sagalee isaatiin yeroo hundumaa nu haa eegu. Kennaa fannoo jalaa kan taate haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam, qulqulloota ergamoota Waaqayyootiif kabajniif ulfinni isaaniif haa ta'u. Egaa guyyattii har'aa kanaa akka mana kiristaanaa keenyaatti kamisa kadhannaa jedhamee kan beekamudha. Kutaa kitaaba qulqulluu keessaas mata duree godhannee kan nuti wajjiniin barannu akka ani isiniif godhee isinis akkasuma waliif godhaa isa jedhuun wajjiniin baranna. Waaqayyo hunduma keenya nu haa barsiisu. Kutaa kana kan nuti argannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 13 gubbaarratti jecha kana arganna. Kaayyoon barumsa keenyaa inni guddaan dhalli namaa guyyaatti birmadummaa argate, guyyaatti jaalalaa argate, guyyaatti gad of qabummaa bareedha. Kanaaf kamisa kadhannaa jedhamee waamama jechuudha. Kamisa kadhannaa jechuun waa sadiidhaaf jedhame. Innis kan inni jedhameedhaaf iccitii gurguddaa sadiidhaafi. Innis inni tokkoffaan iccitii qurbaanaati. Maaddii qurbaanaati. Galgala kana barattoota isaa waliin iccitii qurbaanaa sababii raawwateedhaaf maaddii qurbaanaa jedhamee beekama. Iccitii qurbaanaa kan inni itti barsiiseedha Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Inni lammaffaan guyyaa gad of qabummaa jechuudha. Guyyaa gad of qabummaa kana immoo kan nuti barree Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos miilla duuka buutota isaa miicuudhaan guyyaa gad of qabummaa waan ta'eedhaaf guyyattiin kun guyyaa miilla dhiqaa, guyyaa gad of qabummaa jedhamee beekama jechuudha. Inni sadaffaan Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kadhannaan Geetsemaaniitti godheedha. Bakka Geetsemaaniitti jedhamtutti Gooftaan keenya galgala sana iccitii qurbaanaa erga duuka buutota isaatti himee raawwate, barsiisee raawwate, maaddii kana qulqulloota ergamoota isaatii wajjiniin nyaatee raawwate bakka Geetsemaanii jedhamu kanatti Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kadhannaa dhiphuu fi jaalala sana godhe. Halkan sanas dabarfamee kenname. Kanaatiidhaaf guyyattiin kun guyyaa kakuu moofaatiif xumuraa kan taate, jalqaba kakuu haaraa kan taateedha jechuudha. Kanaaf kamisa kadhannaa jedhamee iccitii gurguddaan kun sadan kan inni itti raawwatameedha jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan qaama ijoo barumsa keenyaa godhannee kan nuti wajjiniin barannu iccitii qurbaanaati. Iccitii qurbaanaa kana Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maaddii Faasikaa irratti biddeenicha bakka 13tti cabse. Bakka 13tti cabse barattoota isaa sanaaf kenne. Kanas jireenya bara baraa akka isaan qabaataniidhaaf foonniif dhiigni Kiristoos kan inni ifatti ba'e guyyattii kana waan ta'eedhaaf aarsaan kakuu duraanii kan inni itti darbe, aarsaan inni dhangala'aa ture sun kan darbe sun guyyaa har'aa kana Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hibistii sana fuudhee bakka 13tti kutee barattoota isaatii wajjiniin barattoota isaatiif kenne. Kun foon kooti, kun dhiiga kooti. Kanarraa yoo nyaattan jireenya bara baraa qabdu, kanarraa yoo dhugdan jireenya bara baraa qabdu jedhee duuka buutota isaa kan inni itti barsiiseedha jechuudha. Kanaaf kun foon kootittiin jedheedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 26 gubbaa irratti kun foon kooti, kun dhiiga kooti guyyaan itti jedhe guyyattii har'aa kana jechuudha. Kanaaf kamisa kadhannaa jedhamee beekama. Guyyaa kana Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaatti gad of qabummaa barsiiseedha. Guyyaatti jaalala barsiiseedha. Guyyaatti birmadummaa dhala namaatiif kenneedha. Guyyaatti
seerri kakuu moofaa sun, aarsaan kakuu moofaa sun itti darbe guyyaatti jalqabni kakuu haaraa, aarsaan kakuu haaraa maal akka ta'e barattoota isaatti himeedha, addunyaa hundumaatti himeedha jechuudha. Kanaatiidhaaf qulqullichi Qeerloos gaafa dubbatu qurbaanni kun Kiristoosii wajjiniin tokko nu taasisa. Inni narra nuuf laate kun, inni narra nuuf kenne kun, inni narra duuka buutota isaatiif kenne kun isaa wajjiniin tokko nu taasisa jedhee qulqullichi Qeerloos kan inni dubbate kanaafiidha. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa kana iccitii ajaa'ibaa ta'e hojjete jechuudha. Qulqullichi Agusxiinoos kan jedhamu waa'ee jireenyaa fi jaalala qurbaanaa gaafa barsiisu jireenya nyaadhu jireenya dhugi nuun jedha. Jireenya nyaadhu jireenya dhugi. Ati foon Kiristoosin yeroo nyaattu, dhiiga isaas yeroo dhugdu akka nyaata garaa keetti nyaattee sirraa badu osoo hin taane jireenya bara baraa waan sii kennuudhaaf, jireenya bara baraatti waan si galchuudhaaf ati yeroo hundumaa jireenyicha nyaadhu nuun jechaa jira. Kanaaf kan nuti iccitii kana baranne, kan nuti iccitii kana beekne, torban dhukkubbii jedhamee kan beekamu guyyattii har'aa kana. Guyyattii har'aa kana gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos barattoota isaa hundumaatiidhaaf iccitii qurbaanaa kana erga itti labse, erga barsiise, erga nyaachiseen, erga obaaseen booddee dhaqee bakka Geetsemaanii jedhamtutti illee kadhateera. Guyyaa gad of qabummaa miilla dhiquu jedhamee sin beekama jechuudha. Kanaaf akka kitaaba torbee dhukkubbii irra dubbifamu fuula 583 irratti akka ibsamee jirutti gooftaan keenya mana Simoonitti Alaazaariin bishaan baatee kan dhufe. Alaazaariin gidduutti argamee uffata isaa ofirraa fuudhee mana sana keessatti argamee mudhii isaa hidhatee barattoota isaa miilla dhiqe. Yeroo kana uumaan uumamaaf miilla dhiqe. Guyyaa gad of qabummaan itti baranneedha waan ta'eedhaaf, guyyaa jaalalatti baranne waan ta'eedhaaf uumaan uumamtoota isaatiidhaaf miilla dhiqe. Yeroo kana baay'een akkamittiin ati miilla keenya nuuf dhiqxa? Ati waaqa keenya otoo taatee jirtu, ati uumaa keenya taatee otoo jirtu jedhee qulqullichi Phexros mormii gaafa inni itti dhiyeessu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ayyoon sii dhiquudhaaf baadhe ati qooda na biraan qabduttiin jedheeniini. Maaliif miilli dhoqqee addunyaa kanarraa xuraa waan ta'eedhaaf, miilli dhoqqee addunyaa kanarra gaafa ittiin deemnu hin xuraa waan ta'eedhaaf gooftaan keenya miilla dhiquun isaa mallattoo qalbii jijjiirrannaati jechuudha. Mallattoo qalbii jijjiirrannaa, qalbii jijjiirrannee fooniif dhiiga sana yeroo ittiin fudhannu jechuudha. Fooniif dhiiga Kiristoosiin kan dhadhnee itti nyaannu jechuudha. Iccitii qulqulluu jechuudha. Guyyattiin irraa kan inni beekamu qooda na biraan qabdu jechuun isaa yoo cubbuu kee dhiqatteen qulqullaa'in maaddii qurbaanaa fooniif dhiiga Kiristoos irraa qoodan qabdu. Yoon qulqulloofne taate, yoo cubbuu keessa jiraattate cubbuu keessaa ba'i, cubbuu keessaaf qulqulleessi, gaabbiidhaan of qulqulleessi. Nyaatiin har'a isinitti agarsiisaa jiru kun, dhugaatiin har'a isiniif kennu kun dhugaatii jireenya bara baraa isiniif kennuudha. Nyaata jireenya bara baraa isiniif kennuudha. Akka abbootii duraanii mannaa sana nyaatanii lafa onaa keessatti kan hafe miti. Nyaatiin ani isiniif kennu nyaata bara baraati jedhe. Dhugaatiin ani isiniif kennu dhugaatii bara baraati jedhe. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yoon sii dhiquudhaa baadhe qooda na bukkeedhaan qabdu kan inni jedheen kanaaf jechuudha. Inni biraan iccitii gad of qabummaati. Guyyattii har'aa kana kan nuti barannu iccitii gad of qabummaati. Phexros gooftaa isaa waan kabajeef ati naa dhiquuf siif hin malu ittiin jedheenii ture. Ati naa dhiquun siif hin malu. Garuu gooftaan keenya gad of qabummaa malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluun hin danda'amu waan ta'eedhaaf kana barsiisuudhaaf, iccitii kana hubachiisuudhaaf jedheeti. Gad of qabummaa malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluun hin danda'amu kiristiyaanota. Nuti yoo gad of deebisne malee, nuti yoo gad of deebisne akka daa'immanii taane malee mootummaa Waaqayyoo galuun hin ulfaata waan ta'eedhaaf. Maaliif addunyaa kana keessa gaafa deemnu, addunyaa kanarra gaafa deddeebinu waan meeqatu nutti mul'ata? Qarshiin nu goyoomsuu danda'a, qabeenyi nu goyoomsuu danda'a. Yoo gad of qabummaadhaan jiraanne garuu waan qabnuun mootummaa Waaqayyoo keessa jiraanna jechuudha. Akkuma qulqullicha Timootewos dubbatutti sooressa sooressummaa isaatiif ani hin gadduufi yoonni Waaqayyoon gammachiise malee, hiyyeessas hiyyeessummaa isaatiif ani hin gadduufi yoonni Waaqayyoon gammachiise malee nuun jechaa jira. Kanaaf nuti gad of deebisnee akka gooftaa keenyarraa baranne inni gad jedhe miilla duuka buutota isaatii kan niqe, kan miicce. Guyyattii har'aan kun guyyaa gad of qabummaa jedhamteen beekamti jechuudha kiristiyaanota biratti.
Anuumaan kee utuun gad of qabu, atis yoo gad of qabde mootummaa Waaqayyootiif of qopheessita, mootummaa koo keessa bara baraan hin jiraatta kan inni jedheef kanaafidha. Nuti yoo gad of qabne, nuti yoo daandii qalbii jijjiirrannaa irra jiraanne, mootummaa isaa wanti nuti hin galleef tokko hin jiru. Nyaata har'a nuuf laate kana gad of qabummaadhaan yoo fudhanne, maaliif gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nyaata kana kan inni nu beeksiseedhaaf, foonsaa godhee kan inni nuuf laateedhaaf, dhugaatii kana kan inni nu beeksiseedhaaf, dhiiga isaa godhee kan inni nuuf laateedhaaf, jireenya bara baraa akka jiraannuudhaaf, jireenyicha keessa akka jiraannuudhaaf, jireenyicha keessa akka deddeebinuudhaaf, jireenyicha keessa akka jiraannuuf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyattii har'aa kana nyaataaf dhugaatii bara baraa nuuf laatu, jireenya bara baraa nuuf laatu kana nuuf kenne jechuudha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Yeroo kana Yihudaasa dabarsee kenne sanaatiif iyyuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos miilla isaa miicceera. Akka inni dabarsee isa kennu beeka waan ta'eedhaaf. Akka inni dabarsee isa kennu beeka, garuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos miilla Yihudaayyuu dhiqeera. Kanaaf gad of qabummaa kan jedheef kanaafi. Abbaa Giyoorgis Zagaasichaa kitaaba isaanii irratti gaafa dubbatan akkas jedhu, namni tokko warra isaa gad jiranii fi of gadi qabuu yoo baate hoogganaa tajaajilaa Waaqayyoo ta'uu hin danda'u. Yoo gad of qaberraan kan hafe Waaqayyoon tajaajiluu hin danda'u. Yoo gad of qaberraan kan hafe fooniif dhiiga sana fudhachuun isaaf hin malu, isaaf hin danda'amu. Kanaaf gad of qabummaan guyyaatti baranne guyyaa kana waan ta'eedhaaf gad of qabummaan mallattoo kiristiyaanummaati. Kiristiyaanota gad of qabummaan mallattoo kiristiyaanummaati. Kiristiyaanummaa keessa kan nuti ittiin jiraannu mallattoo kanaanidha. Kiristiyaanota jireenya bara baraa taatee ishee nuuf laatamte kana foonsaaf dhiiga isaa kan nuti fudhannu mallattoo kiristiyaanummaati, mattaawoqiyaa keenya. Kanaaf nuti yeroo hundumaa foonsaaf dhiiga isaa nyaannee mallattoo kiristiyaanummaa isa ta'e jireenya bara baraa sana keessa akka jiraannuudhaaf yeroo hundumaa gad of qabummaan kiristiyaana tokkorraan barbaachisa jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kana hundumaa erga raawwateen booddee, kana hundumaa erga godhee raawwateen booddee kadhannaa bakka Geetsemaanii jedhu sanarratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos deemee dhaqee kadhate. Gooftaan guyyaa kanatti Geetsemaanii kadhannaa guddaa godhe. Kadhannaa guddaa kan inni itti raawwate, kadhannaa guddaa kan inni itti godhe, kadhannaa waa'ee dhiphuu isaatii, kadhannaa waa'ee jaalala isaatii, kadhannaa waa'ee addunyaa kanaaf jaalala inni qabu bakka Geetsemaanii jedhamu kanatti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyattii kana kadhate. Guyyaadhuma kana erga wanti hundumtuu raawwate, erga ajaa'ibni hundumtuu raawwate, Yihuudaan dhungachuudhaan isa dabarsee kenne. Kiristiyaanota warra yeroo hundumaa hammeenya isinitti yaadaniif hammeenya yaaduu akka dhiisnu jecha nu barsiisuudha jechuudha. Maaliif gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyattiidhuma kana Phexros gurra nama Maalkos jedhamu yeroo inni irraa kute, yaa Phexros billaa kee mudhii kee keessatti deeffadhu jedhee gurra namicha sanaa bakka inni itti deebise guyyattii har'aa kana jechuudha. Kanaaf duratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos diina kee jaalladhu nuun jedheera waan ta'eedhaaf, warra si jaallatan duwwaa yoo jaallatte, warra siif abboomamanii duwwaa yoo jaallatte, isa kanayyuu warri kan koon taane hin godhu nuun jedheera waan ta'eedhaaf, warri kan koon taane kana hin godhu. Yeroo kana diina kee jaalladhu kan jedhame guyyattii har'aa kana, diina keetiif abboomami kan jedhe guyyattii har'aa kana, diina keetiif haaloon bahin kadhadhu kan jedhame guyyattii har'aa kana gooftaa keenya irraa kan nuti barre. Kanaafi warra si jibbaniif kadhadhu, warra si areetaniif kadhadhu, warra si barbadeessuudhaaf, si rukutuudhaaf, si miidhuudhaaf si barbaadaniif kadhadhu. Haaloon bahin haaloo kan ba'u anaa nuun jedheera waan ta'eedhaaf guyyattii har'aa kana guyyaa gad of qabummaatti baranne, guyyaa diina keenya jaallachuutti baranne, guyyaa waan hundumaatti baranne waan taateedhaaf kamisa kadhannaa kan jedhamtee beekamti jechuudha. Kanaaf haaloo hin bayinaa. Haaloo ba'uun seera isa duraa keessatti kan tureedha waan ta'eedhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos sababiin biyya lafaarra dhufeedhaaf cubbuu Addaam hojjete sana eenyuyyuu balleessuu kan hin dandeenye, cubbuu Addaam hojjete sana aarsaan duraanii balleessuu kan hin dandeenye isa balleessuudhaaf addunyaa kanarratti mul'ate aarsaa dhugaasatee foonsaaf dhiiga isaa nuuf laate jechuudha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Haaloon bayinaa kan jedhame duraan namni nama ajjeese inuma du'aa ture, namni nama kabale hin kabalamaa ture. Har'a garuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos haaloon bayinaa seera kana hambise jechuudha. Akkuma wangeela Maatiyos boqonnaa 5:17 irratti barreeffamee jirutti, ani seeraa fi barsiisa raajotaa diiguuf hin dhufe osoo hin taane isa jabeessuudhaaf hin dhufe, warra haaloo bahaniidhaaf
akka isaan haaloon baane warra jibbiinsa facaasaniidhaaf akka isaan jibbiinsa hin facaasne an kana jabeessuuf hin dhufe jedhe gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa inni biraan guyyatti har'aa kana maqaawwan guyyaa kanaa gaafa ilaallu kamisa birmadummaa jedhamee beekama. Kamisa bilisummaa jedhamee beekama. Kamisni guyyaan har'aa kamisa bilisummaa jedhamee beekama. Garbummaa diiyaabiloos jalaa guyyaatti baaneedha. Garboota taanee lakkaamaa turre waan ta'eedhaaf, garba taanee dhiitamaa turre waan ta'eedhaaf guyyaatti garbummaa jalaa baaneedha. Guyyaatti fooniif dhiiga isaatti nutti agarsiise. Guyyaatti yoo kana nyaattan mucaa koo taatu, yoo kana nyaattan ijoollee koo taatu, yoo kana nyaattan yoo kana dhugdan jireenya bara baraa jiraattu. Isin garboota osoo hin taane isinii ijoollota jedhamtanii waamamtu jedhe. Akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 15 irratti barreeffamee jiru, ani garboota isiniin hin jedhu, ani garboota isiniin hin jedhu, isin abbaa koo jedhaatii na waammadhaa, ani immoo mucaa koo jedhe isinii jalaa awwaadha kan inni nuun jedhe guyyatti har'aa kana jechuudha. Kamisa birmadummaa, kamisa bilisummaa jedhamee beekama jechuudha kiristiyaanota. Inni lammaffaan guyyaa iccitiiti. Guyyattiin har'aa guyyaa iccitii jedhamtee beekamti. Guyyaa iccitii qurbaanni itti nuuf laatameedha. Guyyaa iccitii qurbaanaa itti beekneedha. Guyyaa iccitii qurbaanaa itti hubanneedha. Guyyattiin kun guyyaa iccitii qurbaanaa jedhamee beekama jechuudha kiristiyaanota. Inni sadaffaan kamisa kakuu haaraa jedhama. Kamisa kakuu haaraa aarsaan dhiiga bineensotaa, lafeen dhiiga aarsaan inni duraanii sun hafee dhiiga Kiristoosiin kan bakka bu'e guyyatti har'aa kana jechuudha. Kakuu haaraan kan itti galte, kakuu haaraan kan itti gale guyyaa har'aa kana. Guyyaan dhiigni Kiristoosii foonni Kiristoositti mul'ate guyyaa har'aa kana jechuudha kiristaanota. Guyyaa kakuun haaraan itti gale jedhamee beekama jechuudha guyyaan har'aa. Maqaa guyyaawwan kanaa kennaman keessaa inni tokko kamisa kakuu haaraa jedhamee beekama jechuudha. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa kaayyoo lallaba keenyaa godhannee barumsa keenya kan nuti haammachiisne wajjiniin ilaallu amantoonni hundi akka gooftaa isaanii gad of qabummaadhaan akka jiraatan nu barsiisuudha. Kaayyoon guyyaa irraa kaayyoon guyyaa kamisa kadhannaa jedhamee beekamu amantoonni hundumti, tajaajiltoonni hundumti akka gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gad of qabummaadhaan akka jiraannu guyyaatti nu barsiisuudha jechuudha kiristiyaanota. Guyyattiin irraa guyyaa gad of qabummaa. Gooftaan keenya osoo waan meeqa gochuu danda'u, osoo wanti meeqa harka isaa keessa jiru, osoo waan aboon meeqa hundumti isaa harka isaa keessa jiru, garoonni gad of qabee dhufee haadha keenya qulqulleetti dubree maaramiirraa murtaa'e garaa ishee gadameessa ishee keessatti dhalate. Gadameessa ishee keessatti dhalate. Kanaaf nuti yeroo hundumaa gad of qabummaa kan barre Kiristoos irraa waan taaneedhaaf gaafa isa kabalan, gaafa isa dhiitan, gaafa isatti tufan waan tokko kan ittiin dubbanne. Inni yeroo hundumaa gad of qabummaa kan barsiise, nutis gad of qabummaa kan isarraa barre. Kanaaf guyyatti har'aa kana guyyaa gad of qabummaa jedhamee kan beekamu kiristiyaanni hundumtu guyyaatti gad of qabu. Guyyaa kana duwwaa osoo hin taane nuti har'a kan yaadachaa jirru dhiphina Kiristoosiin yaadachaa jirra. Dhiphina Kiristoosiin yaadachaa jirra. Kiristiyaanonni hundumti keenya nuti kan yaadachaa jirru dhiphina isaa waan ta'eedhaaf dhiphina isaa kanaan immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hundumti keessan kan na jaallatu yoo jiraate fannoo koo haa baadhatu. Fannoo koo haa baadhatu jechuun dhiphina koo haa yaadatu. Dhiphinaan yaadadhe kana, dhiphinaan baadhe kana, gidiraan baadhe kana kan koo kan ta'e hundumtuu dhiphina koo haa yaadatu nuun jechaa jira waan ta'eedhaaf. Kanaaf inni lammaffaan iccitii qurbaanaati akkuma duratti kaasne. Iccitii qurbaanaa foonsaa qulqulluu, dhiigasaa qulqulluu akka ta'eedha. Guyyatti har'aa kana kan nuti barre jireenya bara baraa kan nuuf kennu isaadha waan ta'eedhaaf. Maaliif gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 54 gubbaarratti ዘበላ ስጋዬ ወይሴቴ ደሜ በሕይወት ለዘላለም ፎን ኮ ከኛቴ ዲጋ ኮ ከንጉ ጅሬኛ በረበራ ጅራታ አኒስ ኢሳ ወጅኒን እንጅራዳ ጉያ ዱማቲ ሰነን ካሳ ከናፊ ጉያቲን አራኩን ጉያ ፎኒ ዲጋ ክርስቶስን ኢትኛኑ ረጀቹዳ ጉያ ዲጋ ፎን ክርስቶስ ኢትፉዳኔ ጅሬኛ በረበራቲ አርገኑ ረጀቹዳ ከናፍ ጉያቲ ሀራ ከና yaadannoo fooniif dhiiga Kiristoos maal akka ta'e kan itti hubanneedha jechuudha. Inni biraan dhukkubbii fi jaalala Kiristoos nuuf jedhee fudhate yaadachuun akka jireenya bara baraa argannu jechuudha. Dhukkubbiinii fi jaalalanni anaaf isinitti agarsiise kana, dhiphina anaaf isinitti agarsiise kana isaa wajjiniin akka jiraannuudhaaf, isaa wajjiniin tokko akka taanuudhaaf kan itti yaadannuudha jechuudha kiristiyaanota guyyaa kana jechuudha. Kanaafi
Ergaan barumsa keenyaa, ergaan lallaba keenyaa inni guddaan, inni tokkoffaa irratti wanti nuti ilaallu tajaajilaan akka jiraannuudha. Gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin tajaajilaan akka jiraannu jechuudha. Gooftaan tajaajilaa ta'ee dhufe. Nutis wal tuffachuu dhiisnee gadoof qabnee tajaajilaa isaa taanee akka isaa wajjin jiraannuudhaaf inni tajaajilaa ta'ee addunyaa kanarra dhufe waan ta'eedhaaf. Inni lammaffaan diina keenya jaallachuudhaan akkuma duratti kaasne diina keenya jaallachuudhaan gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos miilla Yihuudaa dhiqeera. Dabarsee kan isa kenne sana, dabarsee kan isa laate sana beeka waan ta'eedhaaf garuu immoo miilla isaa gad jedhee dhiqe. Nutis namoota nu miidhanitti haaloo qabachuu dhiisnee dhiifamaan jiraachuun nurra jiraata jechuudha. Qulqullummaa dhabuun maaddii gooftaarraa nama fageessa waan ta'eedhaaf, haaloon maaddii gooftaarraa nama fageessa waan ta'eedhaaf, haaloon mootummaa Waaqayyoo keessaa nama baasa waan ta'eedhaaf haaloo qabachuu dhiisnee yeroo hundumaa waan gaarii hojjechuudha jechuudha kiristaanota. Inni biraan dammaqanii kadhachuudha. Inni biraan ergaan lallaba kanaa, ergaan guyyaa kana dabarfamu hundumti isaa dammaqanii kadhachuudha. Qorumsi jireenya hunda keenyarra hin ga'a waan ta'eedhaaf garuu akkuma gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jedhe dammaqaa kadhadhaa nuun jedhe. Dammaqaati kadhadhaa. Kadhannaan qawweettiin qorumsa mo'aniidha waan ta'eedhaaf kadhannaan yeroo hundumaa Waaqayyo wajjiniin kan tokko nama taasisu kadhannaadha waan ta'eedhaaf yeroo hundumaa akka nuti kadhannu dammaqaa kadhadhaa nuun jechaa jira. Isaa wajjin akka tokko taanuuf jechuudha kiristaanota. Kanaatiidhaaf inni biraan inni arfaffaan of qulqulleessuudha. Qalbii jijjiirrachuudha. Qalbii jijjiirrannee fooniif dhiiga Kiristoos sana nyaachuu jechuudha. Gooftaan keenya Phexroosiin yoon sii dhiquudhaa baadhe qoodan qabdu jedhe. Nuti iccitii qurbaanaatti dhiyaachuun dura miilla keenya, jireenya keenya dhoqqee cubbuu keenya irraa qulqullaa'uun nurra jiraata. Kiristoos wajjiniin tokko akka taanuudhaaf, Kiristoos wajjiniin akka jiraannuudhaaf, jireenya bara baraa sana keessa akka jiraannuudhaaf yeroo hundumaa Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Xumura irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bifa tajaajilaatiin dhufe nu dhiqeera. Dhiiga isaa nuuf dhangalaasee garbummaa jalaa nu baaseera. Nuyis fakkeenya isaa hordofnee gadoof qabummaan jaalalaan akka jiraannuudhaaf, jaalalaan akka deddeebinuudhaaf mana kiristiyaanaa keenya dhiqannaa qulqullinaa, iccitii kiristiyaanaa, iccitii fi kadhannaa kanaan akka nuyis isaa wajjiniin tokko taanuudhaaf guyyaatti baranne waan taaneedhaaf yeroo hundumaa jaalala isaatiin akka jiraannuudhaaf, yeroo hundumaa mana isaa keessa akka jiraannuudhaaf Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hunduma keenya nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u.